Hireen obboleessaan waan tokko sitti himuu barbaade garuu baay'ee na hibisee jechuudhaan itti dubbate. Obboleessis ana haasofsiisuu sitti hibisee erga hoomidhaa jechuudhaan itti dubbate. Hireenis kun akka yeroo kamiyyuu miti kun baay'ee ulfaataadha jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti gammachuun indee maalinni ani mafassin amanne jechuudhaan itti dubbate. Hireenis eegana amantee tolee waa'ee maaliiti garuu jechuudhaan gaafate. Beekaa maal seetee eegana dhufta eebbaan akkatitti yaaddu miti jechuudhaan itti dubbate. Eebbanis akkatti yaaddu jechuun maal jechuudha jechuudhaan itti dubbate. Giiftiinis hireenis gisee sanitti akkas jechuun gaariidha. Dhuftaan eebbaan garuu nama akkanaatii jechuudhaan osoo ishiin jechaa jirtuu dhuftaan eebbaan akka mooltaan jechuudhaan gara manaa seene. Eebbanis giiftii ifamaa jechuudhaan hireetti dubbatte. Hireenis maalinni jechuudhaan giiftiin gisee gaafattu yeroo hundayyuu Dooktar Eebbaan nama gaariidha jechuu fi kanarra kan darbee wanta baay'ee kanas hin jechaa ture hanga garuu ija kee ilaalchaa baay'een dadhamaaraa jechuudhaan dubbatte. Hireenis rakkoo hin qabu kunikoo namni kamiyyuu wanta gochuu qabudha. Ati lapheen kan kee nama obboleessa keetti darbee nama kamiyyarrattu badaa kan hin yaamnedha jechuudhaan itti dubbata. Hireenis giifti dhiifama siin jedhee jira garuu dhiifama naa godhi jechuudhaan itti dubbata. Hireenis gisee sana akkasii jettu rakkina hin qabu siin jedheera birii jechuudhaan itti dubbata. Hiree gisee akkas jettu hireenis ani beekatti himuu yaadeen ture garuu jechuudhaan yeroo ishii fixatiin hireenis yeroo giiftiin baay'ee waan gammaddee fi beekee taanaan kun baay'ee gaariidha. Karaa irra deemnuu fi maal akka gochuu qabnu wanta nu gargaarsu beekan gara nama baay'ee nama yaaduu fi gara akka Dooktar Eebbaa salphisuu dandeenyu nama nu gorsuu danda'u kunimmoo maaltu si gaddisiiseree baay'ee gammachuudha jechuudhaan yaaddeebistuu fi yeroo sanitti hireen hin dadhabiin ani akkasin jedhe malee gochisaan raawwadhe jechuu miti jechuudhaan itti dubbata. Giiftiinis maal jechuudha jettee gisee dubbattu ittiin himne jechuun gara fuulduraas ittiin himu jechuudha jettee yaaddeebistu. Yeroo sanitti akkamitti maal jechuudha jechuudhaan hireen gaafatte. Hireen gisee giiftiin gaafattus obboleessa kiyyaa isa amaalummaa isaa hin beektaa hoonanii kana itti dubbadhee abuusaa nan danda'a akkama dhibeesaa hin qabu hin beektaa jechuudhaan itti dubbata. Dooktar Eebbaan obboleessaan mana yaalaa keessatti namni akka isaa dhibama kaansarii dhibamaa ta'ee akka dhufe itti hima. Yeroo sanitti maal ta'eree jechuudhaan yaa gaafatu obboleessa koo akkas akka taatee ni jala abamtu hin barbaadu yaa ta'u malee gocha atii fi namtichi kana yeroo hunda kaansarii badee akka deebi'u itti dubbata. Beekanis maal jechuudha ree namtichi maal ta'ee jechuudhaan yeroo gaafatutti ufee akka yaalamee fi akka lubbuun isaa achitti ba'ee itti dubbata. Eebbanis kanaafi kiyya maaltu walitti fideree jedhee gisee gaafatutti yeroo namni dhukkuba kanaan qabame akka yaadaa fi hiphina hin barbaanne itti dubbata. Yaa ta'u malee eebbanis akkamitti dhuftee gara mana keenyaa jedhee yeroo gaafatutti yeroo tokko na dhiphise jennaan dhufee kan jedhu yaada kana hundumayyuu hireetti himte. Hiree namtichi kiroofilooksii isa dhibamaa kanaafiyyuu akka mana yaalaa kaansarii dhiigatii fi kilee akka dhukkubu itti dubbate. Akkuma kee fayyee lubbuun isaa maal godhaa garuu lubbuun isii baqatee jedhee itti hime. Waaqa koo akkamitti kana ta'uu qaba jechuudhaan innis garmalee rifate akkamitti deemuu ifuu danda'a. Beekanis baay'ee waan gubatee fi Dooktar Eebbaan beekaa kanaan dura koo sitti himee jira. Wantoota garagaraan akka deebi'u itti dubbate. Innis mana keessatti dhiphinaa fi haadhaa fi
ijoollee akkas kan kana fakkaatanii fi nus gara malee gorsinee turre garuu hin taane lubbuun isaa guyyaa har'aa akka darbee itti dubbate mana keessatti haadha manaa fi guyyaan isaa istireesirraan kan ka'e akka itti deebi'e itti hima. Yeroo sanitti hireenis gar malee garramamtee yeroo kanatti maaliif kana natti himuu dandeessa hoo jenne obboleessa koo asis kan kee kan kanaan wal qabatu waan ta'eef haala kanaan akkasi abuu hin dandeenye jechuudhaan itti beekanis kan kiyya maaltu si yaaddesse jechuudhaan yeroo sanitti maalan beekaa ani dooktareebbanis ani si abuu hin barbaadu waaqa gaditti nu malee akka hin qabnudha. Kanaafiyyuu hireen akka ishii si aarsituu fi wantoota garaagaraa namni kamiyyuu akka sitti himee akka sitti himuu fi akka hin dhageenye fi hireenis waan si dhiphisee fi kan sitti himtu malee sitti himti jennee iyyaannu jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanatti beekanis hiree moo hiree wanta hin beekne fi jechuudhaan itti dubbata. Hiree hin dhageessaa jedheeti hireenis oo jechuudhaan deebii deebistee fi yooyyaa harka fuunee jaalatamtootaaf kabajamtoota siifan chaanal jalatti argamta nagaan siniif haa baay'atu jecha har'amoo akkuma itti aanu hiree jaalalaa kan jedhu qabannee isinii dhufnee jirra. Mana kana laayik, sabskiraayib, sheer gochuudhaan akka nu waliin jaajjitan abdii sinirraa qabna. Beekanis hireen waa'ee kan kee osoo natti himaa jirtu atuu dhuftee jechuudhaan itti dubbate doofta eebban dhugaamoo hirmeen kan koo umuriin kan koo dheeradhakaa jechuudhaan hireedhaan hiree maal natti himuu barbaaddee natti mikaa jechuudhaan itti dubbata. Hireenis lakkii amma qo'annaan barbaadaa jechuudhaan kaatee gara kutaa deemte yeroo sanitti beekanis saalfattee jechuudhaan deebise. Hireen tarii kana hundaa giiftitti himee jira. Giiftinis waa kana itti haasofne namticha kanaa namticha seexanaa jechuudhaan itti dubbate. Hireenis ani giiftii kan kana obboleessa koo himuu hin danda'u. Hoodhanii kana hime jechuun obboleessa koo akkuma kootiin abe jechuudhaan itti dubbate. Giiftiinis sababii obboleessa keetiin afachuu sababii obboleessa keetiin hiree maallan jechuu keetii sababii dhukkubni isaa yaaba uhoo jettee akkan obboleessi kan koo akkan dhabuu hin barbaadu jechuudhaan giiftiinis egaa dhugaa kana obboleessa keetitti himi jettee ana obboleessa koo akkan na afsiistuu hin barbaadu na taraddaata jedhee yaada jechuudha. Giiftiinis yeroo isaaniitti akkamitti akkana naan jettaa beekaan nama gocha ajjechaa urjii harkaa qabu hoo dubbattee yaada dhiphata jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti hireenis ani kana godhee dhibee kan na amanuus danda'a jechuudhaan itti dubbata. Giiftiinis osoo kan hunda yaali kana hin gaggeessin dooftarii kana hoo dubbattee kana hoo agee hin aba jechuu keetidha jechuudhaan itti dubbata. Dhiphinni obboleessa keetii du'a obboleettii kootii hin caala jedhee yaadayyuu hin beeku ture yaa ta'u jechuudhaan dubbata. Hireenis gidirama kaansarii obboleessa koo makaraa meeqan irraa badee itti deebi'a jedhee waan sodaadhuuf dhiifama giiftii nan gaddaa jechuudhaan garuu mooyyuu karaan danda'e hundumaayyuu si wajjin dhaabbachuu nan danda'a jechuudhaan itti dubbate. Hireenis yaa dooktarii eebbaa qaawwa qabu seexanaa inni gara kamiyyuu balleessitee jirta jechuudhaan itti dubbate. Sagalee aanan agarsiiste sanii ispeektar simboo agarsiistee turte baay'ee bareedaa jechuudhaan itti dubbate. Giiftiinis ishee agarsiisuudhaaf ragaa qabaachuun qabaa yeroo wayis naaf hin milkaa'u akkasis narratti bilkaa jechuudhaan itti dubbate. Kaleessa koo kana si agarsiise ani arfoonii godhee karaarra odoon deemaa jiru akka nama muuziqaa dhaggeeffachaa jiru kanas si agarsiise jechuudhaan itti dubbate. Yeroo isaanitti giiftiinis kana dubbattee booda hireen seenaan amma gahu mana
mana sirreessaa jirti jechuudhaan gaafatte. Hireenis maaloo bakka sigee kanarraa wanta hin taane nan dhageechisiinii jechuudhaan itti dubbatte. Eeyyanikaa jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii chaanal siifan jalatti argamtan dhugaan namaa wantoota akkanaatii fi kan kana fakkaatan irraa kan dhokatanidha. Mee isinoo maal hubattu viidiyoo kanarratti jala isaatti koomantii irratti mee maalirraa akka hubattan Dooktar Eebbaan nama akkamii akka ta'e na beeksisaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaalladha, na jajjabeessaa.